Ija kee keessatti gaarii addunyaan baattee hundatu mul'ata. Kan si arge ija onneen sabrii dhabee gaggabee rifata. Kofla uumaa rabbii ajab jechisiisu, simboo nama kuma gatii dhabamsiisu. Ilkaan toora nammee koflaan yoo simatu hin fakkaatamuuti. Uummata jumaa dawrii adiidhaan salaataaf dhaabbatu. Yabbuu uffata keen dheerina hojjaasaa keessa kan dhokate qaaliin qaama keetii ofittas na waama. Eeyyama kan gaaffuuf tolee maatii keetii. Dhungadheerka jaraa fedhii kees kabajeen kabaja laadheefiin kan koo si taasisa. Giiftii dhaabbii tolte kan iimaanni faaye bar jiru tamkiinaaf si'iin na feesisa. Cina kan kee taa'ee kasaaraa qabeetan si argadheen du'a. Silas tokko duutii na qabattee filuuf haarrii mataa keetii utuun dargaggeessaa kottu ida'amii imaana naaf guutii. Si'iin yoon argadhe tola rabbii ta'ee guutuu namaa keessaa gaafa galli geessee ija kee ilaalaa shukrii rabbii galcheen shaahadaan of gaggeessaa. Yaa salaa.